maal na dubbiftarree poolisii wajjin dubbadhaa malee yakka annaati irratti ana dubbistu. Akkaataa maallaqni kun itti badeeffatame jettanii gara keessan irraa qulqulleeffanna jenneeti. Poolisiin qabatee jira, poolisii wajjin dubbadhaa, hattuunis qabamee jira jedhanii. Kana gubbaarratti waa'ee maallaqa sana maallaqa atamu birri miliyoona 2 hatta beektanii. Dhiisi kan. Waanuma kalee BBC irratti yaada kennitan sana irratti waan tokko isin gaafachuu barbaanneeti. Miidiyaa 100 namni irra deddeebi'eetuma kennaa 100 maal jettanii isin akka hojii miidiyaa isin hin galle moo akka lakki ka miidiyaa biyya kana keessa jiru kanuma kennaa oolla 100 irratti osoo galoo kudhan. Egaa dhimma kana gubbaarratti odeeffannoo jechuun amma fakkeenyaaf odeeffannoo kennineerra BBCdhaan kennineerra kana achi immoo dubbichi eessa akka ka'e poolisiin qorachaa jira. Birri miliyoona 2 kana achirratti jedhame birri miliyoona 2 kana durgoo kafaluuf kan jedhu nuti BBC irraa dhageenye. Achuma irratti jedhamee jira wanni suni. Namni miidiyaa sitti maan jira bar moona daga hubataan jiru. Hubataan jira namni danuuni. Yoo na hubattee dhimma tokko irratti namni tokko miidiyaa tokkoof ibsa kenna. Miidiyaan biyya keessa jiru 150 soo ta'e 1000 soo ta'e hundumtuu kophaa dhufee yoo gaafate hin danda'a akkasitti kenne. Isin qondaala mootummaa irratti wantoota odeeffannoo kennu uummanni waan qulqulleeffachuu qaba. Fakkeenyaaf waan qulqulloofne jira. Birri miliyoona 2tu badee jedhame birri miliyoona 2 obbo Taayyeen PR'dha moo kaashariidha waan jedhu namni hedduun marsaa hawaasaa irratti gaafataa ture. Akkamitti maallaqni kun harka keessan galuu ibsamee jira. Kiyyaa miti. Waardiyyaa waan jedhaniif ibsiti keessa kaawwatanii hoggaa laaqanaa bananii fudhatanii kiyyaa miti birrii anaa miti qabatee deemu. Birriin immoo ijoollee faayinaansiiti waardiyyaa waan jiraniif achi kaa'atanii kaffaluuf deemaa turanii kiliirnu wanni achi irratti kaa'an. Maallaqni abbaanate immoo hin jenne maal gaafattanii dinqa. Amma nuti qaama hateef dhiisee nuti kana keessatti hin beenu kana mana murtii gargar baasa kana keessatti wal qabatee obbo Taayyeen amma maallaqa birrii miliyoona 2 kana konkolaataa keessa kaanii deemuun kun akkamitti ta'e kan jedhu shakkii uummanni kaasa jedhan kana irratti maal jettu? Uummanni maal kaasa malee? Uummata nama meeqa gaafattee kana kaasan? Namni hedduun uummata adeemtu kun nama meeqa? Namni hedduun akkanumaan achuma keessa jechanii barreessitanii gabbaatanii uummanni akkana jedheessan. Lakki gar keessanii qulqulleeffatu. Uummanni kamiree nama meeqa gaafattaniiti nama 3 moo 4 uummata. Uummata itti himtu kun. Marsa hawaasaa gubbaarratti namoonni gaafiilee akkanaa kaasu. Gaafiileen akkanaa kan immoo akka aangawaa mootummaa tokkotti ifa ta'uu turre jiraata. Kanaaf kan isin gaafataa jiru. Marsaan gaazexeessaan bari yonnoo marsaa hawaasaa irraa miti anaa ta'u. Gaazexeessummaa fi marsaan hawaasaa addaan. Amma kallattiidhumaan gaafiilee isin gaafanne nu deebiftan gaafiileedhuma amma waan. Gaafii na gaafatan deebisee jira. Yoo fannoo barbaaddan ta'e. Isa BBC fi yoo kennitanii poolisii wajjin deematii qorata. OMN irratti immoo nuti gama kan keenyaan BBC'n akka BBC isin gaafatan nuti immoo akka OMN isin gaafachuuf barbaanna dhimma kana gubbaa irratti. Ayyee kana achi poolisii bira dhagaa nu amma hojiitiin qabna. Abbaana ta'e ate jedhe. Atu argite quba qabda. Yaadan Piraamistirii baase jedhe na bira ga'ee qimshaadhaa fi waan tokko kunooti dhaggeeffadhaa haga guddaa fi nutti jedhe isinitti quba qabdu. Dhageechan. Ana tenaal maal inni wanni toora kanatti namni barbaadu. Annee jirra jedhe anni geerarsa ta'e biyya kanatti gootummaa ta'e hojii gootummaa ta'e hatuun. Ana faamaan gaafatin isin akkamitti namni atee geeraramaan jenna yoo miidiyaa taatan. Nuti kallattii lachanuyyuu ni gaafana kallattii. Kana gaafattanii namni amma kana gaafattanii. Qaama lachanuu. Amma ana dhiisiti. Biyya olaantummaan seeraa itti cabee namni hate jedhee waan kanaan dhaadatu. Mee ati akkamittiin gaafatin kan? Nuti qaama lachaniitu hin gaafannu. Nuti qaama lachanii maan gaafatee dura jechuun olaantummaa seeratiif maan yaaddayin kanati. Kanaaf isin gaafataa jirra kun kallattii lachanii yoo anarraa maa jalqabdeet hattuurraa maan jalqabin? Obbo Taayyee qaamni birrii miliyoona 2 na tate jedhu gabbayee dubbate jira. Qaamni birrii miliyoona 2 na to'ate jedhee gabbayee dubbate jira. Miliyoona 2 itti dhiisi. Miliyoona 2 jechuun birrii takka saataatu birrii 2 saataatu daftara saataatu hinanne namni jedhee dubbate. Jechuun hanni hannumaa bara. Hattuu ta'uu isaanii qaamni sun hattuu ta'uu mana murtii gargar baasa malee nuyi mitamma kana. Abbaana ta'ee kanaa mana murtii geessitas. Kallattumaan waan abbaana ta'ee ati akkamitti garasittoo abbaanoo maali kan. Amma jalqaba irratti obbo Taayyeen akka namoonni tokko jedhanitti obbo Taayyeen jalqaba meeshaa qaaliin nu jalaa bade jedhanii taansanii gara maallaqaatti maallaqa badeetti fidanii isin jedhu kana irratti isin maal jettu? Maa rakkoon hin jiru sun poolisii wajjin haasaa poolisiin qoratee isinitti sunitiin jira meeshaanis hunduun jira.
amma kabira immoo eegdota ni qabdu amma namni hedduun kan kaasu eegdota hin qabdu yeroo baay'ee nuti waan taajjabne qabna birri miliyoonni 2 kun gaafatamu eegdonni hin jedhani bakka itti dhiisin wanna siin jedhe san irratti hafinu asin dhufini amma siin jedhe san nama ani hattuudha hatee jira angoota jedhe dhaadate odoo isan gaafati maanatti dhufte qaama lachanuun isin gaafannaa nuti ani isanitu beekan isanitu gaafataa jira iskana gama keessanii baruuf barbaannu nuti waan gama sanas jiru gargarin baafanna waan gama sanas jiru obbo Taayyeen gaaffiiwwan biroo dhimmichoolee wal qabatan otoo gaafataa jiru bilbila kan duratti cufan. Injiinar Darajee Beegee hidhamuun dura gaaffii fi deebii BBC waliin taasisaniin ergaan yaadannoo obbo Taayyee Danda'a jalaa fudhatamuu maxxanse akkuma nama kamuu karaa ergaa keessatti natti ergamee jiran. Dhimma kana irratti qajeelcha poolisii magaalaa Bishooftuu dubbisuuf yaaliin taasifne hin milkoofne. Hoogganaa ittisa yakkaa magaalattii Komaander Nuguseef bilbilee jennaan akkana nuun jedhan. Komaander Nugusee. Nagaa jirtu? Akkam jirtu mallasa dirribsaan an jedhanii Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irraan isin bilbila. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irraan isin bilbilaa jira. Hoogganaa poolisii magaalaa Bishooftuuti isin. Ga'een keessan maal achi keessatti bilbila isaanii isaan dubbisaa eenyu kennani? Ani ittisa yakkaa. Ittisa yakkaa ta'e gayyakuu walii wal qabateetti isin dubbisuu barbaanne dhimma Injiinar Darajee Beegii magaalaa keessanitti to'annaa. Kutaa qorannaa dubbisaa gaanarraa darbee gara kutaa qorannaatti darbeera. Dhimma isaa akkasuma raamte. Dhimma isaa quban qabdanii? Ani ittisa yakkaa malee qorannaa yakkaami. Qorannaa yakkaatiif eenyu dubbisnu bilbila isaanii nuu kennuu dandeessu laata? Asi qosi kan barbaada. Bilbila ittuma cufinnaa barbaada isiniin eegaa jira. Komaander Nugusee.